uumaa keenya, fayyisaa keenya, jaalallee keenya, si galateeffannaa, maqaa keetii ulfina laannaa, galanni ol waaqarratti, lafarratti, bara baraan siif haa ta'u. Ati yaa Waaqayyo nurraa galata barbaadda. Akka inni aarsaa qullaa'aa, aarsaa qajeelaa siif laannu barbaadda. Amma kunoo anaaf sabni kee fuula kee duratti si galateeffachaa jirra. Galanni siif haa ta'u. Ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Maqaan kee bara baraan haa ulfaatu. Amma yeroo kana yaa Waaqayyoo cubbuu keenya yakka keenya irratti darba keenya nuu dhiiftee hafuura keetiin waan nu gidduu jirtu, hafuura keetiin waan nu barsiisaa jirtu, waan nu jajjabeessaa jirtu galanni siif haa ta'u. Ammas sagalee kee isa bara baraatiin ati kottuu nu barsiisi. Qilleensa kanarraa ergamoonni hamoonni hojii seexanaa ergaan daablos asmaati mo'aatti digimti warri sammuu namaatti qoricha godhan warri jireenya namaa balleessan warri qalbii namaa balleessan warri bultoo namaa balleessan hojii isaanii balleessuu kan ta'e hojii isaanii ajjeesuu kan ta'e hojii isaanii gaddisiisuu kan ta'e hojii isaanii hamaa kan ta'e hojii isaanii xuraa'aa kan ta'e waaqarraa gara biyya lafaa kanaatti kan gadi darbatame ergamaan hamaan sun maqaa Yesuusiin kan waraaname haa ta'u. Maqaa Yesuusiin haa waraanamu. Hojii isaa raawwatee kan hidhame haa ta'u. Hafuura keetiin ati nu gargaari. Maqaa gooftaa keenya Yesuusiin. Ameen. Gooftaan isin haa eebbisu. Sagalee Waaqayyoo yeroo dheeraadhaaf waliin baranna. Yeroo gabaabaadhaaf waliin baranna. Mata dureen irratti sagalee Waaqayyoo isiniif oolu Waaqayyo duratti wanta qajeelaa ta'ee hojjechuu isa jedhu irratti dubbata. Waaqayyo duratti wanta qajeelaa ta'e hojjechuu. Kutaa mana dubbise kanarraatti yoo ilaalle waa'ee seenaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin Yohaannis Cuuphaa ilaalla. Yohaannis Cuuphaani Yesuus dura isa ergamedha. Yesuus dura ergame. Yesuus dura ergamuu isaa immoo waa'ee Yesuus kana lafa onaa keessa deemeetu namoota amananittis namoota hin amannettis itti labsaa ture calliseera. Akka namichi samma biyya Ameerikaa keessaa bahee maqaa kana irratti dhugaa ba'aa jiru. Dhugaa jiru. Itti darbatanii itu waan jedhanii hojii kana lallabaa jiru. Yeroo isa laalu baay'ee jireenyi kana caalee jiru dhugaa. Jireenyi Kiristoosiin dhugaa ba'uu caalee, jireenyi Kiristoosiin lallabuu caalee, jireenyi waa'ee Kiristoosiin dubbachuu caalee tokkoyyuu hin jiru. Yohaannis kuni akka bara har'aa kanaa barri qaroomaa miti. Miidiyaa garaa garaadhaan wantoota kana lallabuu carraan arganne bakkuma taa'u taa'ee addunyaa kanatti lallabuudhaaf carraa hin arganne garuu haalli rakkisaan immoo isan dhowwine haalli rakkisaan isan ittisne haala mijataa dhabuun Yohaannisiin waa'ee Yesuus Kiristoos kana dhugaa ba'uun waa'ee mootummaa Waaqayyoo lallabuun waa'ee yaada garaa geeddarannaa lallabuun waa'ee qajeelinaa dubbachuun waa'ee mootummaa Waaqayyoo dhaloota himuuniin isan daangessine. Isan daangessine. Lafa onaa keessa adeemeetu waa'ee Yesuus kana dhugaa ba'aa ture, waa'ee Yesuus kanatti haasa'aa ture. Ilaa inni na booddee ilaalluuf anarra caala. Kanaaf yaada garaa keessanii geeddaradhaa isa eegaa. Gooftichaaf karaa maraatii tolchaa. Jedheetu waa'ee yaada garaa geeddarachuutiin dhalootatti lallabaa ture. Dhaloonni lallaba Yohaannis Cuuphaa kana dhagaan hundumti isaanii warri lallabni Yohaannis Cuuphaa kun qalbii isaanii tuqu warri dhugaan isaanii gale dhufaniitu qalbii isaanii geeddaratanii cuuphamaa turan. Bara sana keessatti namni amanuu isaa kan inni ittiin mirkaneeffatu maal ta'uudhaan jechuudha? Cuuphamuudhaan amanuu isaa namni kan inni ittiin mirkaneeffatu bara Yohaannis Cuuphaa lallabaa ture keessatti dhaqee bishaan keessatti cuuphamuudhaan Yesuus Kiristoositti amanee qalbii diddiirratee qaba. Qalbii diddiirrachuu jechuun immoo Yesuusitti amanuu jechuudha.
qalbii jijjiirrachuu jechuun Yesuusitti amanuu jechuudha. Yesuusitti amanuu isaanii kan isaan mirkaneessan cuubamuudhaan. Bara sana nama hin amannetu cuubamaa ture. Akka garuu waldaan kiristaanaa nama sakkamii cuubti? Isa amane cuubti. Nama hin amanne karaa maa qabdee waldaan cuubtee hin beektu. Keenya keessa akkamiin jiru. Bara sana keessa garuu namoota hin amannetu amanuu isaanii mirkaneessuudhaaf cuubamuu isaaniitiin yaada garaa isaanii geddarachuu cuubamuu isaaniitiin cubbuu isaanii irraa qullaa'uu mirkaneessuudhaaf jedhaniitu cuubamaa turani. Egaa Yohaannis cuuphaan kun laga keessatti tonni namoota garaa garaa cuubuu isanni waa'ee isaa dubbachaa ture. Ani gadi jedhee kophee miilla isaa hiikuun anaaf hin ta'u. Ani nama cuubbamaadha. Ani nama dadhabaadha. Inni anarra caala. Inni anarra guddaadha jedhee waa'ee Yesuus kanatu inni lallabaa jiruuti dhufe. Gooftaan utuuti waa'ee isaa lallabaa jirtu siif dhufu. Ameen. Ameen. Haaleluyyaa. Utuuti isa faarfachaa jirtu, utuuti isa lallabaa jirtu, utuuti waan qajeelaa hojjechaa jirtu, utuuti dirree qajeelummaa irratti bobbaatee jirtu, utuuti goolii qajeelummaa sana galchuudhaaf adeemaa jirtu, utuuti dirree qajeelaa sanarra jirtu, utuuti yaada qajeelaa sanarra jirtu, utuuti Kiristoosiin lallabdu, utuuti mootummaa Waaqayyoo lallabdu, Yesuus shifalu'u. Ameen. Nagaan kana caale, gammachuun kana caale, carraan kana caale, jireenyi kana caale maaltu jira firaku? Wanti kana caale maaltu jira? Wanti kana caale nama gammachiisu maaltu jira? Utumanni waa'ee Yesuus kana haasa'aa jiru isa kanattis isa amanettis isa namannettis nama hundumaatti waa'ee qajeelinaa kana tuni lallabaa jiru. Kanaaf jennaan Yesuusitti. Haleluuyaa. Ameen. Dhufee maalittiin jedhee? Cuubamuun barbaadaadha cuuqeedha. Cuubamuun barbaada. Cuubamuuni tokko warra cubbamootatu cuubama ture. Maal ta'uudhaaf yaada garaa isaanii geeddarachuudhaaf Kiristoositti amanuudhaaf qajeelummaatti seenuudhaaf jedhaniitu cuubamu. Kiristoos garuu cubbamaadha. Cubbamaa miti. Yaada garaa geeddarachuun isa barbaachisa ture. Isa barbaachisu. Ulaagaa cuuphaa sanaaf wanti Kiristoosii irraa eegamu tokkoyyuu hin jiru ture. Wanti cuubamuudhaaf isa barbaachisu hin jiru ture. Maaliif cuubame ree? Maaliif cuubame Kiristoos? Yoo jenne namootaaf fakkeenya ta'uudhaaf, fakkeenyummaa qajeelummaa namootaaf ta'uudhaaf jedheetu cuuba. Wanta godhu hundumaa Kiristoos namootaaf fakkeenya ta'uudhaaf jedheetu godhe baay'ee isaa hedduu isaa wanta biyya lafaa kana irratti raawwatee darbe. Fakkeenya isaanii ta'uudhaaf jedheetu gadi of deebisee nan cuubamatti jennaan lakkee Yohaannis. Goo hin ta'u. Maaliif? Yesuus eenyurra caalaa? Yohaannis irra caala. Inni iyyuu narra caala jedhee haasa'a waa'ee isaa narra caala iyyuu. Ani gadi deema kophee miilla isaatii kana hiikuu nanaaf hin malu. Gadi deema kophee isaa kanatti bu'uun iyyuu anaaf hin malu. Inni baay'ee narra caala. Isarra caalu kanatu maal ta'e isa jalatti gad of deebise. Isarra caalutu isa jalatti gad of deebise. Waan ajaa'ibaatiin baay'ee kun akka sammuu namaa badhaadhamaan jira. Akkamitti sii jedhama warra abbaa hojii tokko abbaa hojii lamaa wal buutee qabdee abbaa hojii lamaa caalu malee abbaa hojii tokko ibsa. Yesuus Kiristoos hunduma isaanii irra caala ture garuu akka waan urjii tokko iyyuu qabneetti gad of deebise. Of lakkaa'ee cuubamuun naaf madalaanii lakkee kun anaaf hin ta'u ani si cuubuun narra hin jiraatu isa ittise Yohaannis maal godhe isa ittise Yohaannis Yesuusiin ittisuun isaa wanti har'a nu ittisu nurraa adda ba'uu qabaamee akka nuyi wanta gaarii hojjenne wanta qajeelaa akka hojjenne wanti si ittisu wanti na ittisu nurraa adda ba'uu qaba. Yesuus Kiristoos maalitti jedhe? Akkasitti Waaqayyo duratti wanta qajeelaa hojjechuun nuuf hin ta'a waan ta'eef na ittisuu jedhe
ittisuu keetiis. Na ittisuu kee dhiisee maal waan ta'uu qabu? Waan qajeelaa Waaqayyo duratti hojjechuu waan nurra jiru, waan qajeelaa Waaqayyo duratti raawwachuu waan narra jiru, waan qajeelaa fuula Waaqayyo duratti dalaguun hojjechuun waan narra jiru. Maal gochuu kee dhiisee? Ittisuu keetiis. Waa baay'eetu beeksisa gadi waan qajeelaa hojjechuudhaaf qabu waa baay'eetu siinqisa. Harka maree miila kadhafee waa baay'eetu nama ittisa biyya lafaa kana keessatti. Yohaannis hamaa ta'ee yookiin jallaa ta'ee yaada jallaadhaan Yesuusin ittise miti. Akka yaada isaattiin Yohaannis Yesuusin ofirra caalsise waan ilaaluu miti kabaja isaa laachuu isaati yookaan immoo iddoo ofirra caalsise immoo isaa laachuu isaati. Lakkii ati gad of deebistee harka kootti cuuba booni sirrii miti jedheetu ofirra isa caalsisuu isaati malee yaada hamaadhaan Yesuusin ittisuu isaa miti. Kaayyoon Yesuus qabatee jiru immoo gadi of deebisuuni maal fida? Qajeelummaa fida. Gadi of deebisuudhaaniti isa Yohaannis ol isa kaasee ilaale sana immoo mul'ise immoo lakkee Waaqayyo duratti qajeelaa hojjechuun immoo gadi of deebisuudhaan isin ta'a jechuu isaati. Gadi of deebisuudhaan Waaqayyo duratti waan qajeelaa hojjechuun isin immoo waan ta'uuf ittisuu kee dhiise. Yohaannis ergasii booddee mirkaneeffatee Yesuus kana gaattiin wallaansoo qabuu isaas hin dandeenye malee dandeesse. Gooftaan maqaan isaa eebbifamu. Namni wanta gaarii wanta qajeelaa fuula Waaqayyo duratti hojjechuu kan danda'u tokko ofiidhuma isaatii nama qajeelaa yoo ta'e. Ofiidhuma isaatii nama qajeelaa yoo ta'e. Namni qajeelaan yeroo hundumaa jireenya isaa keessaa maaltu burqaa? Qajeelummaatu burqa. Wantuma sitti mi'aawatu irraa burqa. Wantuma si qajeelchutu irraa burqa. Wantuma gaarii ta'etu irraa burqa nama qajeelaa irraa. Waan qajeelaa hojjechuudhaaf dura namni ofiidhuma isaatii of qajeelchuutu irra jiraata. Akkasii miti namni hamaan namni jallaanii waan qajeelaa hojjechuu hin danda'u. Hin danda'a? Hin danda'u. Siyyaa ijoollee hamoota nama siyyaa ijoollee maxxataa nama siyyaa ijoollee akkasii nan argata. Yohaannisitti manni kadhattiin jedhuuti biraan kan inni jiraatu. Isin yaa warra of hin arginee nan argata. Gooftaan Yesuus Kiristoos immoo isin yaa warra of hin beeknee nan argata. Isin yaa warra of tuultota nan argata. Of hin argine isin of hin beektan isin namni kan inni of wallaalu qajeelummaa gaafa of keessaa dhabeera. Isaayyaas namni Waaqayyo irraa jechi suni ani eenyu jedhee kan inni of gaafate erga hafuura qulqulluudhaan geeddaramee booddee erga jijjiiramee booddee erga tuqamee booddee hafuurri Waaqayyo si haa tuqame. Ameen. Ameen. Gaafa tuqamte eenyu kan dhaabee booddee namni nama gaafachaa of beeka naqsii isaa biyya lafaa nama jechuudha. Erga sana keessaa ba'ee erga kufaatii sana gaagraa sana keessaa arga ba'e booddee ani maalan godhaa ture? Akka nama rafee dammaqee ta'a, akka nama hirriba keessaa wareeree ta'a. Ifama Isaayyaas kun akkas ta'e egaa akka nama hirriba keessaa wareeree kutamee utaalee ka'ee gaafa hafuurri qulqulluun itti bu'ee isa geeddiree isa jijjiiree wayyoo ani nama akkamii ture? Ani nama akkamii ture? Isa beesee gilla ture yeroo gaafachuutti ka'e. Amen. Amen. Wanta kaleessa eeggadda keessa ture illee kaleessa eeggadda illee nama akka reefu ture illee yoo gaafachuutti ka'e ani nama akkamii ture kaleessa eeggadda wayyoo maal ta'e abidda Waaqayyootu itti bu'e in tuqame in dibame in jijjiirame in geeddarame hafuura Waaqayyootu isa geeddare hafuura Waaqayyootu isa jijjiire hafuura Waaqayyootu isa haaresse. Abidda iddoo aarsaa torba isaatti bu'e gaafa kana hin geeddaramee nama akkamii akka ture nama akkamii akka ta'ee jiru namoota akkamii akka gidduu jiru immoo hubate namoota akkamii gidduun immoo jira eenyufaa gidduun immoo jira eessa immoo jira.
Waaqayyo ayyaana isaanii baay'eesu. Fuula Waaqayyo duratti waan qajeelaa hojjechuun hamaa keessaa nama godha. Hamaa keessaa nama godha. Sagalee Waaqayyo macaafa keenyaa boqonnaa Demi saddeet lakkoofsa 10 irraa akkas jedha. Namni nama yaada qajeelaa qabu hamaa irraa buusu. Boodduma qoteetti hin kufaaya. Namni nama yaada qajeelaa qabu. Namni nama yaada qajeelaa qabu hamaa irraa buusu. Hamaa irra buusu. Boolluma qoteetti maal ta'a? Hin kufaa'e. Lakkoofsa 19 irraa ammoo akkas jedha. Namni lafa isaa qotatu buddeena hin quufu. Namni wanta waa'ee hin baafne duukaa bu'u garuu hin iyyoomaa'e. Inni wanta waa'ee hin baafne duukaa bu'u kun nama isa yaada hamaa qabudha. Namni yaada qajeelaa qabu maal duukaa bu'aa? Waan gaarii wanta qajeelaa duukaa bu'aa. Lakkoofsa 12 irraa akkas jedha. Namni qajeelaan yommuu biyya fudhatu hundumtuu hin gammadaa. Namni jallaan yommuu ka'u garuu namoonni hin hokkatu. Namni qajeelaa yeroo ka'u namni hundumtuu hin gammadaa. Maaliif? Waan qajeelaa hojjeta waan ta'eef. Maaliif? Tarsiimoo isaa tarsiimoo qajeelinaati waan ta'eef. Yaadni isaa yaada qajeelinaati waan ta'eef. Nama hundumaatu gammada namni qajeelaan gaafa biyya fudhatu. Namni hamaan gaafa ka'u namni hundumtuu iddoo qataa'e. Eessatti qajeela? Biyyaa baqataa'e. Hin badaa'e. Dhofachuu jalqabaa'e. Hamaatu ta'e waan ta'eef. Inni hamaan immoo hamaa hojjechuu malee hin beeku. Waa'ee hamaa kaaseen seenaa hamaa yaadan macaafa qulqulluu keessaa fudhatee kaasee fannis hamaan akkuma maqaasaa hamaan yeroo dubbatu fudhatee maqaasaa maqaasaa fakkaata namni yeroo dubbatu waliin fakkaatee sira akka wal fakkaatu hamaan kun akkuma maqaasaa ta'ee jira akkuma maqaasaa ta'e. Kuni kene jual kagari yang mesti satu makanya yang akan sesuatu. Amin. Aku mengatakan Haman yero unduma Mordekai panno tolbasu ajjesu omosa sanyisa unduma lafarra gallesu harora baji kabballe basu da yero unduma akamitakka Mordekai ajjesu akamitakka Mordekai irratti raga basu akamitakka Mordekai ballesu isakanatti yaada qophees maaliif hamaadha waan ta'eef hamaan gaarii hojjechuun beeku hamaan hamaadha hojjetu namni qajeelaa garuu yoomiyyuu taanaan qajeelaa hojjetu nama qajeelaa ta'e haleluuyaa waaqayyo duratti wanta qajeelaa hojjechuun egaa waaqayyo kana nurraa barbaada bira waaqayyo isaatii waaqa qajeelaa miti waaqayyo waaqa qajeelaadha nama uume kana immoo waaqayyo qajeelummaadhaan uume waaqayyo nama tokko iyyuu jallinaan hin uume ati jallaa ta'ii ati immoo qajeeltuu ta'ii ati jallaa ta'ii ati immoo qajeelaa ta'ii jedhee waaqayyo keessa darbee isa tokko qajeelaa godhee isa tokko immoo jallaa godhee hin uumne sammuu namaa kana waaqayyo ofiisaatti akeekee uume haleluuyaa waaqayyo mee yaadaaf rabu waaqayyo kun ofiisaatti waaqa guddaa waaqa xiqqee hin qabne ta'e otoo jiru ofiisaatti na akeeke har'a bakka nama taayitaa qabu tokkotti of akeekte siimata malee simbisuma amma dukkaatti dhaguma abbaa fayyaa fudhaatuudhaan
कमांडर बुला दो मतलब देती कमांडर बुला कर बात है ये मेरे तो दे प्रोग्राम कुछ नहीं रहा है काम जो तेज तेज रहा है वो सब क्या लगे का ऐसा कैसे कर दे बता कैसे से ये जिन्हें ना मतलब चीज तेरे को काम या सारे है मालूम पर मुझे ये दवा तो बोले दवा को ले चीज ले भाई वो दवा सिर काजे रहा माती सुते में रहा कभी दिन से रहा क्यों हटिए के नाम ने मुनी वा या राजे की मले को ले रहा तो कोशिश आना तो यीशुस मोदी वाट आवला फाते यो तुजरू bakka keenya dhaabate ofitti nu akeeki ameen haleluuyaa waaqayyo mootii waaqaaf lafaa mootii irra caalu ta'ee otoo jiru ofii isaatti si akeekeetu qajeelummaadhaan kalaqe waaqayyo dhala namaa kana qajeelummaadhaan uume waaqayyo seexanayyo waaqayyo ati hamaadha jedhee uumeedha seexanuma sana nuyi biyya lafaa kanarraati otoo arganneeti mokshiidhaan istaanaan ministaa maali meeshaa guddaa jechuun duubaa kan argan jechuudha seexana jiraa jira dhugaa seexanuma isa daannoosiisa waan akka dabbatanii sana jecha isa hiiku waaqayyo ati seexana ta'ii ati hamaa ta'ii ati biyya lafaa rakkisii ati rakkisaa ta'ii jedhee san humne waaqayyo ergamoota isaa warra qulqulluu warra waaqarra jiraatan warra qulqullaa'otti lakkaa'aman irraati tokkoffaa godhee isa uume waaqayyo qajeelummaadhaan seexanii tokkoffaa godhee bara akka kanatti isa uume waaqayyo hojii waaqayyoo keessatti akka bakkalcha barii ibsaaya ajaa'iba Isaayyaas raajichaa keessatti akka bakkalcha barii ibsaaya bareedinni isaa arrabaa namoonni gaafa suuraa isaa kaasan fokkisiisanii baafudhanii balleessanii kaasuutti suuraa isaa macaafni qulqulluu garuu seexanii baay'ee bareedaa akka ta'e dubbata bareedinni isaa akka dhagaa saardosirraa hojjetamee jira abidda dhagaa jechuun hin deebi'aa ture achi san nyaatu akka garuu abidda isa nyaataa ture akka inni abiddaan nyaatamu kan isa godhe maa inni isuma mataa isaati bakka waaqayyoon fudhadha jedhee gaafa inni yaadu taayitaa waaqayyoon qabadha jedhee gaafa inni yaadu iddoo waaqayyo taa'uu danda'e taa'a jedhee gaafa ndofumaatti lafuma abbaa fayyaa ofu dhiijeessuutti qabutti lakki sadarkaa bakeetti jiraatu namni jee of tuulummaan immoo gadheedha waan ta'eefi waaqayyo immoo nama deebi'u nama deebi'ee qaba waaqayyo hin deebi'u namatti yaada deebi'uu qabaadhaanii badaatti nama irraafata seexanni yaada qalbii geddirachuun yaada deebi'uu waan hin qabneefi egaa yaa biyya lafaa siif wayyoo inni hamaan sun gasitti darabatameera jedheetu biyya lafaa kanaan erga boo'ee booddee seexana fudhee gadi lutti kaya ada buat ada buat ini malah itu apa resi desa tu ada guru ada beda dia kan bercuri je kemana sih ada ni kali wali itu kan karena bola wali ni lah bola tu wali penalti agak benar ada benar dia ni itu cuma orang apa aja hati mana sih mau cuma tim akan mau bola itu je sampai harapan boleh apa ilmu galak saja. Karena kalau belajar rumah ini mencisa, ini cuci kiri di rumah.
Burqaan isaa burqaa rakkina sanaa burqaan harka namni garaa jabaatee wal qalaa jirummaa hin beektu isa hamaa sana tokko dabalatee darbatame waaqayyootuma boowwutuma biyya lafaa gaafutuma boowwutii gabata qoonni boo egaa wanti hamaan kun dabalatee lafee namni waan hamaa kana barbaadu deebarti gadi gadhiisa dhufe egaa rakkina isaa fudhatee sheeqanni Yesuus Kiristoosiin iyyuu ittisuudhaaf akka inni yaada qajeelaa galmaan hin geenye waan qajeelaa sana akka inni hin hojjenneefi Yesuusiin yeroo meeqa qore sheexanni kallattii himaan qaamaan itti ba'ee yeroo sadii qore miti takka gaaratti ol baasa ciraalee buusa obsa sa'aatii tokko yeroo duukaa deebiretti fakkaata obsa isa fixachiisee akka sagadhiisu waan beekuufiti deebiin duukaa fallisee bobawwaa fakkaate takka takka bobawwaa fakkaatee maqaa baalee jiru gowwaa godhe Yesuus akkuma gowwaa gaaratti ol dhaaba jennaan ol badee garuu yaada ishee raawwateeraati raawwanne mana qulqullummaatti kan isa baase biittee mana qulqullummaatti kan isa baase asirraa yoo ta'u darbatte gamoonni qabaniitu akka hundee qullaba muriini barruu isaanii irratti si baatu asumiti waaqayyo waaqa kee gammadee eeggatee kan jedhu dhaabamee jira gaafa inni gaadhattu isa baase biyya lafaa kan hundumaa addunyaa kana ilaali'e kan kooti addunyaan kun har'a biyya lafaa kun gad eegyooti seexanaati karra kanaaf rakkan dabra biyya lafaa seexanaan guutee kan ibsa sirra waan ta'eef Binaariinaa kan nu wadhaama chaalenjiidhaan keessa darbaa malee maal akkas ta'e hin jedhiinaa. Addunyaan kun hundumtuu kan kooti fooqii gamaa gamanaatti agarsiise wanta biyya lafaa kana irratti jiru hundumaa gaara guddaa kan isa baasetti agarsiise jabeeffattee anaaf gosa gaddi. Maalan godhaa? Kanattumaa siifan kennaa'ee simbadhaasaa kan keetaati. Sagadeeraa fi lagi akkasumiti waaqayyo waaqa ta'e tokkicha qofaadhaaf jilbeeffattee sagadii kan jiru caafamee jira dubbii isa citeessu kaayinaan koodii isaa isa citeemmas yeroo lammaffaatis kaayinaan koodii isaa kutee booddee sadaffaatti immoo maal isa godhu Keessatti keessi salphaatti boru? Egaa warreen isaanii hin jiru. Gochoota Alkana furtamaa guyyaa furtama Yesuus lafa onaa kana keessa adeemee hin beene nama waan ta'e. Nama akkuma namaa beekaa, akkuma namaa beekotaa, akkuma namaa dadhabeetaa, akkuma namaa dadhabeeraa. Kira hindi malam kalau kita seperti ini, ramai orang tu, ramai besar juga, seperti itu saja. Agar si mode, jangan ini tu sih, dan ini di halan nama ini di sini, halan mana mati nama korti was, halan macam ini sih korti, dan ini mana halan kan berada betul. Ya, gua kata sih, ya ada mata ke sini sejelas sejarah kan tahu kalau malam tu kita melewati itu nama korban, jadi yaada keessa irraa kan taasifamu kaliya argeetu baay'inii nuuf jirta waan ta'eef dhagaa kana buddeena godhiiti nyaadhu jedheen waan isaa yaadee fakkaatu waan nama yaadee fakkaatu inni mutafana hojii isaa yoo yaadu maaluma sii boodee tii kositti waan gargaaru waan baay'ee nama yaada fakkaatu Addaamni fi baay'ee waan isaanii yaadamutti fakkeesse gaafa dhaqee isaan kuffise. Egasii booddee Yesuus hin beeka ka'umsa isaa waan ta'eef akkasumatti maal kan jedhu caafamee jira macaafaatti maali? Dhalli namaa buddeena qofaadhaan hin jiraatu
dubbii afaan waaqaa keessaa ba'uu malee yeroo sadanus faayinaal koordii isaa caccabsee birraa deebise Yesuus. Haleluuyaa. Ameen. Har'a caccabsee sirraa deebisa Yesuus. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Isa nuyi waan gaarii waan